Shalom, shalom, shalom. Sabawa kayo kamontan nagagisani. Ani nagara galatawa kayo kam jirtu. Do sinjirtan itti bakka sinjirtan itti nagaanwa kayo isiniif haa ta'u. Kotta waaqayyoon walii wajjin kadhanna. Niyaasbaa lafa jirtanii. Yeroon kuni yerootti waaqayyoon walii wajjin waaqeffannu. Yerootti waaqa isa amanamaa ta'e kana walii wajjin waaqeffannudha. Amma yeroon keenya ana biraa galgala keessaa sa'aatii 3dha. Eessa jirtu? Mee warri jirtan asan jiradhaa? Dubbadhaa. Waaqayyoon walii wajjin waaqeffannee sagalee waaqayyoo walii wajjin dhageenyee halkan keenya kana waaqayyootti kennanna. Welcome, welcome, welcome. Baga nagaan dhuftan warri dhufaa jirtan seenaa ammayyuu waaqayyoon waaqessinaa walii wajjin. Hallelujah. Natti yaadatame iddootti na fuute nama awwaalame kottee boolla fuute. Ameen, ameen, ameen. Yeroo namni miilaanii dhaabatee waaqessu jilba yoondaa imeesi kungatii keen baasu. Anaaf jettee dhuftee gara biyya lafaa anzilaa badeera ralaboora labara labaasya. Fira iyyeessota abbarakkatoota gargaraa ta'u kee ija koon argeera. Daddafaa seenaa waaqayyoon isiniif kadhadhaa. Galgala kana dhukkubsataaf nan kadhadhaa. Waaqeffannaa waliin waaqeffanna waaqayyoon warra hidhaa garaagaraa qabaniif nan kadhadhaa. Faarfannaadhaan illee waaqayyo nu eebbisaa. Waaqayyo hidhaa keenya hin hiikaa. Tarii konneekshiniin koo amma kutaan amma jiru sin rakkisuu danda'a. Garuu yoo konneekshinii rakkoon jiraate mallattoon haalaadhaa. Amma namoonni seenaa jiranitti eegaa jira. Rabasho krala bara bosia libara la basia. Amma ittan waan tokko dhugaa sinii ba'a. Amma seentan ittan waan tokko dhugaa sinii ba'a. Yeroo tokko naannoo toora waggaa 2 baranaa haati tokko guyyaa roobii sagantaa fayyinaa guddaa tajaajileen ba'aa jira. Toora sa'aatii 10 keessaa naa bilbilanii nama waaqayyoo naan jedhan. Abeet jennaan waaqayyoon naaf kadhadhaa. Al tokko sagalee tokkittii dubbadhaa. Hin fayyitiif miti mucaa kootiif galaa haa ta'u fudhattee aduutu naan jedhan. Booda naa bilbilaan jedhe sagantaan irraan bahee dadhabeera waan ta'eefi booda naa bilbilaan jedheen. Sabooddee sagantaa irraa ba'een gara mana kootti galee galateeffachuudhaaf gaafan jilbeenfadhu waaqayyo waa'ee warra bilbilan kanaa na yaadachiisa. Utuuni kadhachuufiidhaaf jedhu yaadadhee afururruu na yaadachiisatu kadhachuufiif jedhu deebisanii naa bilbilanii. Maaloo nama waaqayyoo kennaa kana waaqatu sitti kenne jecha tokko dubbadhu fudhattee aduutu jedhan. Maal taatan jennaan mucaa kootu du'aa jirti jedhan. Waaqayyo akkas jedhi naan jedhe. Yeroo 3 fayyiteetti jedhiiti itti himi naan jedhe waaqayyo. Na kanuma sagalee bakka dubbadhe fayyiteetti deeman amantiimaan waan waaqarraa dhagaye kana haadha kanatti dubbadhe jechuudha. Sabooddee torbee 3 booda haati tokko daa'ima xiqqoo tokko harka qabatanii biiroo koo dhufan. Biiroon paaster Magarsaa isa kam jedhanii tajaajiltoota wajjin tajaajilan gaafatu. Dhugaa'umsa baay'ee ture garuu kun laphee koo waan qabateefan haga sagantaa keenyatti gallutti namoonni seenaa jiru toorarra galaa jiru. Hanga sanatti jedheen dhugaa'umsa kana dhugaa isinii ba'aa jira namni ittiin fayyu jiraachuu waan maluuf. Sabooddee
biiroo kootti agarsiisanii biiroo koo dhufanii ani immoo gargaarsa barbaadu se'een iyyuu homaa hubannaa kan jiru gaafa sanaa sodaadhe gargaarsaaf hin dhumne eda barandaa buleetan jedhan dhuga ba'umsaaf dhufeedhan. Maal dhugaa baatu jedheen gaafadhe nama waaqayyoo hin yaadattaa torbee sadii irraa mucaa koon harkatti du'uuf jetti naa kadhadhu galaa ta'uu fi yeroo siin jedhe hin yaadattaa jedhan jalduu irraa dhufan haati sun gara cobii iddoo jedhamurraa warri cobii warri naannoo jalduu beeku dandeessu. Innaan dheena yaadadhan jedhe mucattiin ishee kanadha xiqurammassaa waggaa 4 kaartoonii irra wajjiniin ciise kaanserii dhiigaati naan jedhanii gatoo baate kutaan jijjiira konneekshiniin na rakkisaa jira na eegdu garuu amma inni hojjetutti nan dubbadha. Mucaan koo jedhan gaafa sana ilkaanni wal ciniine waggaa 4 xiqurammassaa ciiseen jedhan fudhadhe dhumarratti amma induuti maqaa reeffa fudhattee galtanaan jennaanan reeffa fudhadhee galuudhaaf hin dhumne fayyaa fudhadhee galuudhaaf an dhufe. Naa kennaa jedheen farramee fudhadhee baay'eedhan mana ga'eensii bilbilee mucaan waggaa 4 kaanserii dhiigaatiin qabamtee mataan dhiitee irratti guddatee mana ga'e gaafa sagalee sana dubbattan sa'aatii walakkaa booda ol jettee buddeen naa kennaa jette jedhan. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u buddeen naa kennaa jettee buddeen nyaatte jedhan torban tokko booda mataan ishee inni dhiita'e iddootti deebi'eedhan. Ilaa kunoo jedhan qoricha xiqurammassaadhaa kennaafii turan dhumarratti du'atti farade mucaa kootti sagalee isin al tokko dubbattan garuu jireenya baatee dhufeedhan. Waa tokkoon isinitti dubbachuu barbaadeetanii sagaleen galgala kana dubbatamu jireenya sirratti labsa raadoolaaf raadaa namaasiyaa sagaleen galgala kana dubbatamu obboloota koo jireenya isinii baatee dhufeera ulfina isinii baatee dhufeera. Galgala kana hin deebinaa waaqayyoon walii wajjiniin waaqeffannaa waaqayyoon gooftaa kana waliin waaqeffannee waaqayyoon isinii kadhadha isa dhukkubsateef nan kadhadha sagalee waaqayyoon nan dubbadha waaqayyo gooftaan isinii ka waaqayyo gooftaan isin gargaara. Toorarra seenaa namoonni baay'een ofumaa yeroo keenya waa biraatti hin balleessinu chaatii kan biraadhaan fireendii kan biraa maal haasa'uudhaan waan biyyi lafaa hordofu kan hordofuudhaan hin balleessinu yeroo keenya isa jiraataa ta'e sagalee waaqayyoo kana walii wajjiniin dhageenya sagalee waaqayyoo kana dhageenya as kottaa sagalee waaqayyoo dhaga'a mi'anga sanatti faarfannaa tokko walii wajjiniin faarfannaa guyyaa gaarummaan waaqayyoo natti dhaga'ame guyyaa ulfinni waaqayyoo natti dhaga'ame faarfadhe tokko kaasetii koorra jiru hundumti keessan kan beektan isa waliin waaqayyoon waaqessinee gara sagantaa keenyaatti dabarra. Abbaa gatii kee narra baay'ate kanaaf garaan koo si jaallate gatii kee narra baay'ate ameen ameen kanaaf garaan koo si jaallate olmaa baay'ee na biraa qabda siinan darbee gammoojjii badda olmaa baay'ee na biraa qabda siinan darbee mudannoo hunda. Abbaa gatii kee narra baay'ate ameen ameen kanaaf garaan koo si jaallate gatii kee narra baay'ate kanaaf garaan koo si jaallate olmaa baay'ee na biraa qabda siinan darbee mudannoo hunda olmaa baay'ee na biraa qabda siinan darbee rakkoo gurguddaa. Ameen haleluuyaa. Waa baay'ee beekaa garaan koo kanaan baasee hin dubbanne dhoksaa hedduu gola keessaa himii maaliif hin dandeenye. Waa baay'ee beekaa garaa kootu kanaan baasee hin dubbanne dhoksaa hedduu gola keessaa himii maaliif hin dandeenye. Bira seenaa fookkisaa bareechite galgala koo sisirreessite akka tasaa ofirraa dhabe kan sangoo yaabee ganda qabe akka tasaa ofirraa dhabe kan sangoo yaabee ganda qabe akka tasaa ofirraa dhabe kan sangoo yaabee ganda qabe. Haleluuyaa haleluuyaa haleluuyaa. Ofirraa dhabda galgala kana isa mataa kee gadi qabee ofirraa dhabda galgala kana
sasaggoo kee gadi si qabe isa takka tol jettee hin deemne si godhe isa takkatti namaan qixxaattee hin deemne si godhe sirraa lafaan dhaa Yesuus amani galgala kana ameen dhugaan amantiidhaan isinii kadhadha waan masmarri kun mijateefan kadhadha miti waan yeroo waaqayyoo ta'eefan sii kadhadha waan guyyaa waaqayyoo ta'eefan sii kadhadha galgala kana hidhamaan ni hiikama galgala kana isa ba'aa baaturraa ba'aan hin bu'a galgala kana namni waan barbaade dhabe sana hin argata waaqayyotu kana godha gooftaatu kana godha ribala barala barala mooshii kamanda ibloora liibaa suntaniya nama sunama yala barala borala badiya me afura qulqulluu wajjin wal argaa lama jirtanii afura gooftichaa wajjin wal argaa afura gooftichaa wajjin wal argaa afura qulqulluu wajjin wal argaa eessarrattan namoonni tokko deebi'anii warri toorarra jirtan dhaggeeffadhaa waan Yesuus jedhu sagalee sii qaba sii hiika si fura ameen inni dubartii waggaa 7 goobofte hiike sun jireenya si goobeesse sirraa kaasa galgala sana haala si goobeesse sirraa kaasa galgala kana ameen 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 nan kadhadha waaqayyo hojii hojjeta nan kadhadha waaqayyo ba'aa sirraa buusa nan kadhadha waaqayyo dhimma kee raawwata nan kadhadha waaqayyo dhukkubarraa si hiika nan kadhadha waaqayyo hiyyummaarraa si hiika nan kadhadha waaqayyo balbala sitti cufame sirraa bana ziikaa pooroo dooloo booroo laabara badiya banama waan yeroo dheeraan banamuu dhiyeetu banama sababii isaa sagaleen humna qaba sagalee kanan isin irratti waan waaqoona keessa kaa'e dubbadha sagaleen kun humna qaba walii wajjin kadhannee gara sagalee waaqayyootti dabarra gooftaa dur turte gooftaa har'a jirtu gooftaa bara baraan jiraattu sin galateeffadha waa'ee buleetti koof waa'ee buleessa koof waa'ee warra biyya keessa jiraniif waa'ee warra biyya alaa jiraniif waa'ee warratti gargaarteef waa'ee warratti dhaasaanii hiitteef maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u galanni siif haa ta'u yaa waaqayyo galanni siif haa ta'u cabnaan nu wallaani harki kee bannaan nu arge iji kee kufnaan nu kaase humni kee siif galata qabna siif hooqumaa qabna cabnee inokkolle sammuu dhabnee karaarra hin adeemne jirra harka kee jirra mana kee jirra si wajjin jirra si tarkanu qabe situ nu gargaare situ hidhaa keenya hiike situ ba'aa gurguddaa nurraa buuse ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoos galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u ani dadhabaan mucaan kee galgala kana wanta ati dubbadhu naan jette dubbachuudhaafi wanta ati jedhi naan jette jechuudhaafi warra amantiidhaan na dhaggeeffachaa jiran kana fuuldura yaa waaqayyo gooftaa kunoo amma qophaa'ee dhufeera hafuurri kee qulqulluun darbee hojii haa hojjetu hafuurri kee qulqulluun darbee hidhaa saba kanaa haa hiiku hafuurri kee qulqulluun darbee ba'aa saba kanarraa haa buusu hafuurri kee qulqulluun darbee dhimma saba kanaa haa xumuru waaqayyoon kona yaadata jedhanii kunoo amantiidhaan si eeggachaa jiru waaqayyoon koo harka koo qaba jedhanii kunoo galgala kana amantiidhaan gurri isaanii gara kee dhaggeeffachaa jira maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiini iji kee obboloota koo haa ilaalu waldaa kanatu si eegaa jira namoota kanatu si eegaa jira maqaa Yesuusiin galgala kana iji kee isaan haa mil'atu dubbii keessa jiraataa nuuf ergi sagalee isaa ergee isaan fayyise boolla du'aa keessaa isaan baase jedhamee ruuma nama shiyaala boora badala baasiyaa namayya nu fayyisi ilma waaqayyo nu hiiki ilma waaqayyo ameen ameen waaqayyo kana hin godha sagalee waaqayyo irraa iddoo tokko dubbisa sagalee waaqayyo irraa iddoo tokko dubbisee waaqayyoon gabaabaatti ergan sagalee isaa dubbadhe booddee waaqayyoon isiniif kadhadha Ruut boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irra jiru dubbisa macaafa Ruut boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irra jiru dubbisa 8 kaasee kan jiru akkas jedha macaafa Ruut boqonnaa 2 lakkoofsa 8 kaasee Boo'eezi yommus Ruutiin mee dhaggeeffadhu intaloo qarmii bu'achuudhaaf gara maasii biraa dhaquus hin barbaachisu asii hin adeemin dubartoota maasii koo keessaa hojjetan biraas hin hafin ameen asii hin adeemin dubartoota maasii koo keessaa hojjetan biraas hin hafin iddoo biraa dhaquus hin barbaachisu mata duree tokkotu keessa koo jira galgala kana mata duree kana isinitti meen sagalee kana gabaabsee dubbadhee waaqayyoon isiniif kadhadhee gara goonamuutti fida si eebbisuudhaaf achi si turse
mata duree jiru irratti dubbadha. Mee lafuma jirtanii warri dhaggeeffachaa jirtan jecha kana naa barreessaa. Waaqayyo na eebbisuudhaaf na turse jedhaa barreessaa. Iddoo nati turte har'a mijataa sitti fakkaachuu dhiisuu danda'a obboleessa obboleettii ko. Bakki ati jirtu mijataa sitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Waaqayyo iddoo filatee si eebbisatu hin taane lafa namni eebbifamuu danda'etti si eebbisa. Biyyi namni keessatti eebbifamuu hin dandeenyetti, laga namni keessatti eebbifamuu hin dandeenyetti si eebbisa Waaqayyo. Al tokko tokko yeroo Waaqayyo iddoo tokko akka nuyi turru godhu nuuf galuu dhiisuu danda'a. Waaqayyo garuu galgala kana akkas jedha. Lafati jibbaa jiraachaa jirtu sana golati naaf hin taane jettu sana dhumarratti eebba fuutee baata si eebbisuufan achi si tursedha Waaqayyo. Amanaa obboloota koo kun sagaleedha. Sagaleen immoo isin irratti humna qaba. Waaqayyo akka jedhe lafati jirtu sana lafa jirtu situ beeka. Lafa jirtan isintu beeka. Haalati keessa jirtu sun rakkisaa ta'uu danda'a. Haalati keessa jirtu sun dhiibbaa qabaachuu danda'a. Garuu Waaqayyo akkas jedha si eebbisuufan achi si tursedha Waaqayyo galgala kana. Dhugaan isiniin jedha amanaa Waaqayyo si eebbisuuf si turse kun ergaadha. Kutaa kana walii wajjin ilaalla. Ruut jechuun amaatii ishee Naa'omiin beelli biyya isheetti buunaan gara biyya ormaatti yeroo isheen baqatte ijoolleen ishee lamaan Maahilooniif Kiliyoon kan jedhaman biyya ormaatii dhaqanii intaloota fuudhanii Ruutiif Orfaa kan jedhaman dhaqanii fuudhanii. Haa ta'u malee yeroo muraasa booda ijoolleen Naa'omiin kun lamaan isaanii Maahilooniif Kiliyooniin du'anii. Gaafa isaan du'an haati isaanii abdii kutattee akkas jette ka'een gara biyya kootti deebi'a. Waaqayyo na salphise, Waaqayyo na qaanesse, harka guuteen dhufe harka duwwaan ba'ee galaa jira jette. Haati manaa ijoollee isheetii kun lamaan Ruutiif Orfaan gaafa ishee duukaa ka'an akkanatti jette. Galgala kana utuun heerumee deeyyuu bor isin fuudhuu danda'u jedhee dhala isinirraa godhachuu danda'u jedhee mana isinii dhaabuu danda'u jedhee isiniif hin abdadhu. Na biraa deebi'aa jette. Orfaan dhudhungattee nagaatti dhaamtee amaatii ishee biraa deebite. Ruut garuu akkana jette hin hafu si biraa si duukaan deema si duukaan bu'a. Waaqni kee waaqa koo ta'a sabni kee saba koo ta'a si biraa nafu si duukaan deema jettee murteeffatte. Orfaan garuu nagaatti dhaamtee dhudhungattee biraa deebite. Seenaan Orfaa guyyaa sanaa kaasee hin dubbatamne. Seenaan Ruut garuu amma irraatti dubbatamaa jira. Maaliif beektu? Waaqa Ruut waaqeffattu sana filatte. Waaqa dhiifama waaqa Nu'aamiin waaqeffattu filatte. Biyya Ruut faa keessa waaqa tolfamaa waaqeffachuutu jira. Biyya Naa'omiin beela baqatte garuu Waaqayyo isa jiraataatu jira. Kanaaf Ruut akkas jette dhaqeen waaqa kee waaqeffadhee jiraadha. Naa'omiiniin dhaqeen Waaqayyo isa jiraataatu waaqeffadhee jiraadha. Dhaqeen biyya kee lammii koo godhadhee jiraadha. Si duukaan tura si biran dhaqee tura malee hin deebi'u si biraa tiin jette. Duukaa turtaa Waaqayyo duukaa. Barana warri Waaqayyo duukaa turtan eebba lakkaa'uudhaaf turtan. Barana warri Gooftaa duukaa turtan eebba isin lakkoofsisuudhaaf isin turse Waaqayyo. Ameen haleluuyaa. Baay'ee kan isin ajaa'ibu keessaa biyya sana gaafa dhattu amaatii ishee kun akkas jette namni barcuma qajeelchuu danda'u sanyii keenya keessaa tokko jira. Bo'eez jedhama sooressa gara maasii isaa dhaqi. Dhaqi achi qarmii bu'adhu ittiin jette. Dhattee qarmii bu'achuu jalqabde. Abbaan maasii dhufe Bo'eez namni jedhamu abbaan qabeenyaa dhufe akkana ittiin jedhe Ruutiidhaan dhiifama gidduutti bilbilli waan natti bilbilamuufi akkana ittiin jedhe Ruutiidhaan boqonnaa 2:8 kutaa nama dubbise irra deebi'een dubbisa. Bo'eez yommus Ruutiin mee dhaggeeffadhu intalo qarmii bu'achuudhaaf gara maasii biraa dhaquus hin barbaachisu asiin adeemin. Galgala kana hin turtaa maasii Waaqayyoo keessa. Ruuti maasii Bo'eez keessa turte. Siin immoo Waaqayyo har'a akkas jedha mana koo keessa turi harka koo irra turi eenyummaa koo keessa turi dubbii koo keessa turi sin eebbisaa kanaafan si turse anas si tursee siin jedha Waaqayyotu. Looraa baagaa tajjiinii saaniyaa warri Waaqayyo sin turse fuulan guurinaa. Warri Waaqayyo sin turse Waaqayyo irratti naarinaa. Warri Waaqayyo sin turse hin gunguminaa fuulan badinaa fuulan gurraachessinaa. Si eebbisuufan si turseedha Waaqayyo galgala kana. Bo'eez akkas jedhe Ruutiidhaan
tun iddoo biraa hin dhaqin jedhe. Maaliif akkas jedha namichi kun? Gara maasii biraa dhaquus hin barbaachisu asiin adeemin. Dubartoota maasii koo hojjetan biraa hin hafin erga jedhee booddee lakkoo sagal akkas jedhe. Maasii isaan keessaa midhaan amani jaan qabi. Isaan duukaa dhaqi. Hojjetoonnis akkas hin xunneef kunoo ana abboomeera. Maaliif si turse beektaa Waaqayyo? Warra si tuquu barbaadan akka isaan sin tuqneef, warra si miidhuu barbaadan akka isaan sin miidheef ajaja waan itti baaseef si turse Waaqayyo. Ergaa tokko laphee koorra jira. Barreen gaddaa miidhamtee ta'a. Namaan miidhamtee ta'a. Haalaan miidhamtee ta'a. Jireenyaan miidhamtee ta'a. Firaan alagaadhaan miidhamtee ta'a. Barana garuu warra si miidhan sanatti abboommi sii baaseera. Lammata sin miidhani jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Warra si miidhan sanatti ajaja sii baaseera. Lammata sin miidhani. Anatu si turse. Maasiyaan si turse keessatti namni si miidhuu hin danda'u jedhe Waaqayyo. Eewu si tuqa. Abbaan kee jabaadha. Dhugaan isin jedha abbaan keessan jabaa. Namni si tuquu danda'u hin jiru. Namni si miidhu akka jedhe moo'eessa. Warra maasii koo keessaa hojjetan itti naaf ibsa. Akka isaan sin tunneef ajajatti sii baaseera. Kanaaf si turse. Sodaachaa turaa jirta ta'a. Har'a moo boran kufee caba. Har'a moo borra miidhu. Har'a moo boriin du'a jettee sodaachaa jirta ta'a. Garuu Waaqayyo akkas jedheera. Sin tuqan sin miidhanii abboommi itti baaseera ne Waaqayyo. Eenyuun abboommi Waaqa kee kana irra darbee si miidhuu danda'u? Eenyuun abboommi gooftaa kee irra darbee si miidhuu danda'u? Meetuma dhaggeeffattanii sagalee kana sheer godhaa. Namoonni ergaa kan isaanii ta'e iddoo biraallee jiraachuu waan danda'aniif utuma dhaggeeffattanii sheer gochaa dhaggeeffadhaa. Raadoo laabaraa laabaraa laaboosiyaa hiriyoota keessan affeeraa gara kanatti itti waamaa gara kanatti dhufani. Liboota namaasiyaa laaboraa laabaraa laabadiyaa namni wanta taanetti yeroo isaa dabarsa sagalee Waaqayyoo irratti dabarsinaa galgala kana. Maaf duuna waan hin taanetti. Maaf duuna iddoo hin taanetti. Riisaa mandoo laabaraa dalaboosii namaa karaa laaboraa laabaraa laabadiyaa. Jira Yesus akkas jedhe abboomeera yommuu dheebottus gara qodaa bishaanii dhaqi isa hojjetoonni waraaban dhugi. Maaf si turse Waaqayyo? Isa lammaffaa eeguu si baasuudhaaf si turse Waaqayyo. Iddoo tokko tokkotti dhabsuu jedhama. Iddoo tokko tokkotti dheebuu jedhama. Liyaa rakaachuu ximaachuun liyaa rakaa እግዚአብሔር አቆያችሁ የቆያችሁት በእግዚአብሔር አጀንዳ እንጂ በሰው አጀንዳ አይደለም። እስከ ዛሬ የቆያችሁት በእግዚአብሔር እቅድ እንጂ ሰው ባቀደላችሁ ነገር አይደለም። ያቆያችሁት እግዚአብሔር ነው። እናንተን ያቆያችሁ እግዚአብሔር ነው። ጠብቁት እሱ ማንስ ቱም ሰቤታ ዋቀዮ ኤቡ ከበረቀራን ኤቡ ሲባሱ ዳቢ ቢሻኑ ደ ቦየሲንጋ በላልተን ወጀቶተ ብራ ቢሻኑ ደደጤ እትንጀሬ ቆዳ ቢሻኒ ኬሳ ቢሻኑ ዳ ኤቡ ሲባሱ ዋቀዮ በረነ አመነ ቦሌቲ ቆመነ ቦሌሰ ዱጋኒ ሲንጀራ ዋቀዮ በረነ ኤቡ ሲባሳ waaqayyo barra dheebuu si baasa waan bara baay'ee dheebutti qabdata lallaba ta'uu danda'a faarfannaa ta'uu danda'a tajaajila fuuraa kamiiniyyuu ta'uu danda'a mana ijaarrachuu ta'uu danda'a konkolaataa bitachuu ta'uu danda'a dirree gurguddaatti baatanii tajaajiluu ta'uu danda'a kan isin dheebottan warri gaa'ela qabne gaa'ela ta'uu danda'a warri dhala dhabdan dhala ta'uu danda'a warri hojii dhabdan hojii dheebochuu dandeessu waaqayyo baran akka jedhe ani dheebuu kee argeera natu si turse si eebbisuufa si turse achuma ture dha ibosono moyolo bora la dia natu si turse achuma naaf turi si jira waaqayyo erga si turse turi waan godheef qaba gollati keessa jirtu sun si mijachuu dhiisuu danda'a haalati keessa teessu sun si mijachuu dhiisuu danda'a waaqayyo garuu akkas jedhe anatu si turse naa turiye iddoo jirtutti dhiibbaa sitti baay'achuu danda'a iddoo jirtutti rakkinni sitti baay'achuu danda'a warri darbatamaa jirtan dhaggeeffadhaa waan tokko isinitti ba'a caa tokko takkane jaarsa waldaa keenyaatu nan faarfadha jennaanii hin faarfattu naan jedheen maaloo kennaa isaan qabaa nan faarfadha jennaanii hin faarfattu naan jedhe na didee na rakkisee jaarsa waldaa sabooddee gaaf tokko akkuma ta'etti naa kennan jedhe sagantaa
ol baheen jedhe faarfannaa san durga budiiseen isaaniif jedhe irraan gadee miti dalgamuu cucaate bineensa caakkaa miti jaarsolii waldaan nattammaa jedheen faarfadhe dhageessaniittu irraan gadee miti dalgamuu cucaate bineensa caakkaa miti jaarsolii waldaa kanaan nattammaa jedheen faarfadhe arrabsee gadi bu'een jedhe isa booddee jaarsi waldaa jedhe al tokko dhufee dhadhiite gaafa dhadhiitu jedhe ani Addis Ababaattan galee inni baadiyyaatti fedhe utuu lammaffaatti naa dabalee silaa yoona Ameerikaa afaan jiraa jedhe mucaan sun utuu lammaffaatti naa dabalee silaa yoona Ameerikaa jira yoona warri si dhiibamme mee waa tokko fakkeenya sinii fudhadha nama darbatu moo nama darbatamu tachi siqa yoo si darbatanii ati tarkaanfiin kee gara fuulduraatti yoo darbatte garuu achuma dhaabattee darbatta barabaraan warri ilaamee galgala kana ergaa tokkoon dubbadha warri si darbatan barabaraan achuma dhaabatu ati inni darbatamte garuu hin sokkita inni si dhiite achuma dhaabatee si dhiita ati inni dhiitamte garuu fagaatte waaqayyo akkas jedhe galgala kana walumaa galasa si eebbisuuf asi turse seenaa dubartii kanaa gaafa ilaaltan dhumarratti gaafa isheen manatti midhaan safarattee baadhattee gaafa isheen galtu amaatiin ishee akkas jette halkan kana dhaqiiti miilla isaa jala ciisi namicha kana inni iyyuu garaan kan walakkaa ka'ee si yaadata ta'a ittiin jette ruutis akkuma isheen jette halkan naqee miilla isaa jala ciifte halkan walakkaa ka'ee eenyu atennaan ana garbittii keetii golgaa keenatti deebisee ol bute jedha hin turtaa fuula waaqayyoo lafanni si durse hin turtaa ol butamta barata iddoonni si durse hin turtaa ol si buta waaqayyo barata raabaa namaa siyaanaa mooraadiyaa warri turtan dhaggeeffadhaa bara ol butamuu keetu ga'e kanaaf si durse waaqayyo si eebbisuuf innan jedhe kanaaf laa waaqayyo si eebbise jechuun ol butamte jechuun sadarkaa kaleessaa irra boor hin jiraattudha naamani sagalee kana booda jijjiirama jireenya kee irratti dhufa dubbiin irra dubbadhe kana booddee jijjiirama guddaatu sin irratti dhufa naamana ol si buta waaqayyo mata jiinsaa akkasi ol buteera ruutiin achii kaasee haadha maasii haadha manaa haadha qe'ee inni taasise waaqayyo siinis akkas jedhe kanan si turseef jedhe mana sitti gochuufan si turse kanan si turseef jedhe jireenya sitti gochuufan si turse kanan si turseef jedhe waaqayyo ol si butuufan si turseedhe waaqayyo na si turseedhe waaqayyo mee waa'ee murtii kana iddoo tokko sinii dubbisa na hordofaa jiraattan baay'ee keessan callistaniitu hin callisinaa yoo na hordofaa jiraattan dubbadhaa lafa jirtanii naa ta'eeradha ameen jedha seera uumamaa boqonnaa 26 seera uumamaa boqonnaa 26 akkas jedha beelasa lakkoofsa tokko kaasaa dhaqaa dubbisaa seera uumamaa boqonnaa 26 beelasa bara Abrahaam biyyichatti bu'e malee beelli ammas biyyichatti bu'ee ture Yisihaaq gara mandara Geeraar dhufee Abimelek mootii Filistiyaa bira dhaqe waaqayyo yommuu Yisihaaqitti mul'ate biyya sitti mu kana keessa taa'i malee biyya Gibxitti gad hin bu'in biyya kanatti galaa ta'ii jiraadhu ansii wajjin nan ta'a sin eebbisa anoo biyya kana hundumaa siif sanyii keetiifis nan kenna waan an kakuu dhaabira abbaa keef jedhe dhaabe sana nan jabeessa jedhe jedha gaafa inni biyya Geeraaritti beelli buunaan yaada isaa keessatti biyya sana gadhiisuudhaaf yaadii godhu Yisihaaq waaqayyo dhufee akka jedhe biyyuma beela jedhamtu beellitti bu'e biyya rakkina keessa jirtu beelaa jirtu kana keessa de waaqayyo turi jedhe waaqayyo maaliif ennaan isa abbaa kee fakkanne nasitti sii raawwadhan mee kottaa galgala kan ergaa tokko isiitti dubbadha abboonni kee kakuu dhaga'an malee nyaanni ta'a warri si dura turan sagalee dhaga'an malee ittiin hirmaanni ta'a waaqayyo garuu siin baran akka jedha isa dhageesse sumatu nyaata ormi nyaatu kakuu keedha waaqayyo wow riidaa bilee kootoo doonoo booroo laabaa siinamaaya isa siin jedhe sana sumatu arga sumatu nyaata malee ormitti darbee nyaatu kakuu kee akeera Yisihaaqiin biyyuman siin jedhe kana keessa galaa ta'ii jiraadhu malee isaa jedhe hinuman si eebbisa hinuma jiraatta hin duutu sanyii keetiif isan dura abbaa keef dubbadhee ture karaa kee raawwadhe abaarsi mana abbaa kee ture siisitti hin darbu eebbi mana abbaa kee ture garuu si argata
Eshi akkasira akkasitti Yisihaaq geeraa harka keessa hin jiraate namoonni iddoo sanaa waa'ee haadha manaa isaatii yommuu isa gaafatanidha. Lakkoofsa 12 Yisihaaq biyya sana midhaan facaasee wagguma sana keessa dachaa 100 hin galfatee Waaqayyos isa hin eebbise. Eessa jiraatedha? Lafa Waaqayyo jiraadhutti hin jedhe biyyuma sana keessa jiraate Waaqayyos isa hin eebbise. Midhaan qotee dachaa 100 galfate. Sitta dhima. Isinitti dhima dhaggeeffadhaa kabajamoo saba Waaqayyoo. Baraname sanyii facaafta miti 30 naamtu 20 naamtu 10 naamtu 50 miti 90 miti 99 miti dachaa 100 si haamsisaa jedhe Waaqayyo. Dachaa 100 si haamsisaa kakuudhaan turte na dhageessee turte waan gaarii haammatta dachaa 100 haammatta kana ana Waaqayyotu godhaa jedhe Waaqayyo. Galanni Kiristoosiif haa ta'u. Walumaa galgala kana Waaqayyo akkas jedhe si eebbisuu manachisi durse jedhe Waaqayyo. Eewuta manee fudhate sagalee kana. Warri sagalee kana amantanii fudhatan isin irratti ta'eera maqaa Yesuusiin. Warri sagalee kana amantanii fudhatan dhugaan isiniin jedha isin irratti ta'e. Waaqayyo si balleessuuf isin tursine. Waaqayyo maaliif si turse? Si eebbisuuf si turse. Salphina eegin kabajatu sirratti ta'a. Waaqayyo keessa jirta taanaan gooftaatti jirta taanaan salphina eegin kabajatu mana kee irratti jireenya kee irratti jiruu kee irratti ta'a. Labaasiyaa. Namoonni dhukkubsachaa jirtan mallattoo harkaa agarsiisa. Mallattoo harkaa agarsiisa. Namoonni dhukkuba garaagaraa qabamtanii jirtan hoo jiraattan mataan kan isin dhukkubu gogaa keessan irratti kan yaa'e gurri keessan kaleen keessan dhukkuba garaagaraa kan dhukkubsattan hirriba kan dhabdan nagaa kan dhabdan yoo jiraattan mallattoo harkaa natti agarsiisaa. Mallattoo harkaa natti agarsiisaa. Siniif akkanadha. Dhukkuba kamiin iyyuu haa ta'u mataa boobuu dhukkuba sukkaaraa dhiibbaa dhiigaa kaanserii illee haa ta'u dhala dhabuu dhukkuba kamiin haa ta'u gadameessana dhukkuba jiru any disease dhukkuba kamiin iyyuu haa ta'u harka keessan mallattoo harkaa agarsiisaa achumarraa waanuma amma agarsiisaa jirtan kana keessaa mallattoo harkaa natti agarsiisaa yookaan laayikii natti agarsiisaa. Waaqayyoon isinii kadhadhaa yeroo kana. Hida manso kloro dovina masuba amina jola vi kantora dila biasu kantora la barala basena ibilore kanto amandora dila bianu shania libara la bar nama tokko argeera ila bandora semandala bora annan kadhadha Waaqayyo jifa isu jalqabeera. Golati keessa jirtu keessatti manati keessa jirtu keessatti galgala kana ani nan kadhadha inni fayyisu Waaqayyo humna fayyinaatiin gara kee dhufuu jalqabeera. Ibilaa biraadiyaa amana ammayyuu agarsiisaa mallattoo agarsiisaa ammayyuu nan kadhadha. Amana nama sadaffaa argeera. Amana Waaqayyo waa godha galgala kana siika Waaqayyo yeroo keetti yeroon kun carraa kana hin argamu itti fayyadamaa. Siika Waaqayyo siika ipaania fupa prekato jalia bradania suya ilamandobo pomandia luja kifredi ne sikantaya alamajoki mantari vodia busena ndiga lincho komontora dila bradia suna ablamando ipania juka blara diana mazia warri amantan saadi kana jalqabaati bilisa baa humna maqaa Yesuus keessa buusana warri amantan yeroo ammaa kana na dhagaa kan jirtan Beirut kan jirtan Dubai kan jirtan Saudi Arabia kan jirtan biyyan maqaa isaa dha'eef hin dhoofne kan jirtan Jarman kan jirtan Ameerikaa kan jirtan Itoophiyaa keessa kan jirtan magaalaa kan jirtan baadiyyaa kan jirtan dhukkuba qamiin qabamtanii kan jirtan dhibeen kamisin irratti wal ga'ee kan jiru humna dhiiga Yesuusiin yeroo kana harka koo isinitti qabee kadhadheera. Bilisa maqaa Yesuusiin bilisa maqaa Yesuusiin waan kaleessa si rakkise sana lammata barbaadde of keessatti hin argine waan
gadda sirakkise sana lammata barbaadde of keessatti hin argin. Dhabii of keessaa maqaa Yesuusiini. Dhabii of keessaa maqaa Yesuusiini. Lookii mandoo raadiyaanaa maasiyaa. Mataa bowwuu mataa gubaa si keessaa rukuteera. Dhukkuba kulaalitii si keessaa dha'eera. Gogaa kee irratti kan yaa'e si keessaa dha'eera. Hirriba kan si dhowwatu, nagaa kan si dhowwatu sirraa rukuteera. Hafuura nagaa si dhowwu sirraa dha'eera humna dhiiga hoolichaatiini. Yes. Ani kadhadheera Waaqayyo ergamoota isaa ergeera. Ani kadhadheera Waaqayyo fayyina ergeera. Fayyina ergeera. Gaa'ibni keessan jeeqamaa kan jiru fayyaa. Maatii keessan irraa adda baatanii kan jirtan, isiniif maatii keessan gidduu rakkinni kan gale, galgala kana maqaa Yesuusiin hojii seexanaa isiniif maatii keessan gidduudhaa baaseera maqaa Yesuusiin. Baaseera maqaa Yesuusiin. Siif gaa'ila kee gidduu sagale, siif bultoo kee gidduu sagale, siif mana kee gidduu sagale baaseera maqaa Yesuusiin galgala kana. Rima nama shula la borra badina masia na borra badia basira maqaa Yesuus Kiristoosiini. Jawween gaa'ila kee tolgalesi jeeqaa jiru. Tolchi digimti suurri keessa fuudhamee kan irratti hojjetame. Sina mandola la bara bashia. Riba baba. Wanara guddaa Waaqayyo galgala kana. Mana kee wanara, siif wanara, jireenya kee wanara. Dhugaa dhagaraa gooraan isinii kadhadhe. Waaqayyo wanara sii godheera. Harka keessan bal'ifadhaa, harka keessan deebisaa. Warri dhabdaan irraa jalqabaa argadhaa. Miindaan keessan kan isin jalaa qabamee jiru kan isinii fadhiifamu. Miindaan keessan kan isin jalaa qabamee jiru kan isinii fadhiifamu. Qabeenya keessan harka namaa galee jiru harka namaatii isinii baaseera. Qabeenyaa keessan harka namaatti qabamee jiru galgala kana maqaa Yesuusiin harka namaatii baaseera. Dadhabbii kee bishaanitti namne, dadhabbii kee qannabde galgala kana harka namaatii sii baaseera. Hidhaa jireenya kee irra ture mana abbaa keetii jalqabee kan si hordofu hamma irraatti si biraa hafuu kan dide sana maqaa Yesuus Kiristoosiin isin biraa hambiseera. Yes. Bial tokko barreeffadhaa na eebbisuuf na turseedha. Uffee ደስ ብሎኛል። እግዚአብሔር ሳሰለትን ሲበጣጥሳ ይቻለውና በመንፈሴ na eebbisuuf na turseedha. Sirratti laawwateera sagaleen galgala kana dhuguma si eebbisuuf si turse Waaqayyo. Ameen. Rabababababa shila bora la bara la dia. Roba sina mara la bora la bara la badia. Anangalate fada. Gocha Yesus na gode mali vanirravada. Samni gamade olutale varza wakaza. Ergaan gamade animu olutale varza muagako. Thank you Jesus. Namasagnaaleen Zalaalem Aምላክ sigalateeffanna gooftaa sigalateeffanna Waaqayyo saba galgala kana sagantaa kana hirmaateef buloota koo sagantaa kana hirmaataniif sagalee kana dhaga'aniif maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin akkuma dubbatte gola isaan tursite kana keessatti utuu isaan eebba hin lakkaa'in gad isaan hin baasin utuu isaan harka kee ofirratti hin argin utuu isaan eebba kee ofirratti hin argin maqaa Yesuusiin iddoo sanaa gad isaan hin baasin. Eebba fuudhanii ba'an, eebba guuranii ba'an, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin habooji'anii eebbisaan bara dheeraa yaa Waaqayyo eegaa turan sun galgala kana maqaa Yesuusiin harka isaanii agalu ajaja baaseera. Leebara la diyaa. Mitiiree dhugaadha barreessaa jirtu sin argaan jira. Sin eebbisuuf sin turse sirriidha eeyye. Dhugaadha si eebbisa ammoo akkuma dubbate si eebbisa waa. Riba dadia nirramata bu'ee
saayee eebbifami gochaa gooftaan sii godhe yoomiyyuu hin irraanfatamu boriifan eebbifami gannat eebbifami eebbifamaa hundi keessan hin irraanfatamu gochaan gooftaa dhuguma si eebbisuuf immoo si turse Waaqayyo turtiin keessan eebbifamuu fi galanni Waaqayyoof haa ta'u yoo isinitti tole yoo Waaqayyootiin isin eebbiseera ta'e sheer walii godhaa nama baay'ee biraan ga'a yeroo hundumaa immoo sa'atiin haa danda'ametti waan ani isin tajaajiluuf irra caalmaa galgala keessaa sa'atii kana isin tajaajilu waan an barbaaduuf itti qophaa'aa hiriyoota keessanitti himaa anaaf immoo Waaqayyoon naa kadhadhaa baay'een isin jaalladhaa kadhata gooftaan bartoota isaa barsiise walii wajjin kadhannee xumurra. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarratti haa ta'u kan nu buddeena keenya har'aa nuuf kenni yakka keenya nuu dhiisi nus kan nu akkuma dhiibnu qoramsatti nu hin galchin hamaa nu oolchi malee mootummaan kan keeti yoo humnis galannis bara baraan ameen. Ameen. Boriifan eebbifame atillee Waaqayyo si haa eebbisu eebbifamaa saa eebbifami gigii eebbifami Waaqayyo si haa eebbisu hawwii koo eebbifami si eebbisuu si turse Waaqayyo sirriidha ayyaantu akka Waaqi eebbifami gooftaan si haa eebbisu laasoo kaantaadiyaa nu eebbiseera Waaqayyo galgala kana tajaajila koof Waaqayyoon naa kadhadhaa faarfannaa koo Waaq jiraatuu irraa warreen argatin Waaq jiraatuu seenaatii balbala koo dhufte kan jedhu sirchi godhaa ilaalaa ittiin eebbifamaa hiriyoota keessanii firaa yeroo dhiyootti naaf ta'eera barruun kee gooftaa kan jedhu kilippii isaa hojjechuudhaaf xumureen jira qophii sallee Waaqayyoon naaf kadhadhaa gooftaan koo isinii wajjin haa ta'u isinan jaalladhaa eebbaaf ta'aa halkan gaarii isiniif haa ta'u. Shalom.